Gareen Atileetiksii Baankii Daldalaa Itoophiyaa shaampiyoonaa Atileetiksii Itoophiyaa 54ffaa sadarkaa tokkoffaan xumure. Gareen Atileetiksii Baankichaa shaampiyoonaa Atileetiksii Itoophiyaa 54ffaa Akkaadaamiin Ispoortii Itoophiyaatti eebila 28 hanga caamsaa 3 bara 2017tti dorgomameen qabxiiwwan waliigalaatiin sadarkaa tokkoffaa ta'uun waancaa fudhateera. Gareen kun waancaa 3 dhiyaate keessaa 2 kan fudhate yoo ta'u, madaaliyaa warqee 12, meetii 11 fi naasii 13 fudhachuun olaantummaan xumure. Dorgommii kana irratti atileetonni Baankii Daldalaa Itoophiyaa riikardii bara dheeraa 5 fooyyessaniiru. Kilabiin Atileetiksii Baankii Daldalaa Itoophiyaa atileetota urjii 3 filachiiseera. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa tajaajila baankiitiin hangafa ta'ee gosoota ispoortii kubbaa miilaa, atileetiksii fi teenisa miinjalaa dhiiraa fi dubaraa hundeessuun ga'ee hawaasummaasaa ba'uun cinatti keessumatti gama ispoortii atileetiksii teenisa miinjalaatiin immoo ispoorteessitoota biyya bakka bu'anii dorgommii addunyaa irratti maqaa biyyaa dhoofsisaa baankii gumaachaa jirudha.